Jawar Muhammad maal ta'e yani baaliif komatu dhiiroo maqaa baay'ee irra tuulaa turaniiru amantitti argitee amantatti geessuudhaaf baay'ee yaalaa turan duulli irratti hin geggeeffamin hin jiru Jawar irratti duulli hin geggeeffamin hin jiru duulli sababa tokko argitee ragaa gahaa tokko hin qabne ragaa gahaa tokko malee amantaadhaan Jawar islaama waan ta'eef qofaaf argitee qabsoon inni geggeessu qabsoo islaamati inni jihaadistiidha inni argitee islaamummaaf qabsaa mootummaa islaamaa hundeessuu deema waan lafarra hin jirre jechuudha yamaniidha duula hammana hin jedhamne maqa balleessii qindaa'anii faarsee bulaa caasaa jaarratanii baay'ee irratti duulaa turan warri kana gochaa kan turte immoo warra argitee ofii isaaniitti wal qoodde mooraa qabsoo siyaasaa keessatti ilaalcha dhiphaa ilaalcha dadhabaa gandaa gooxii keessatti dhalatan keessaa bahu dadhabuudhaaf warra mooraa qabsoo Oromoo diiganii bittinneessantu duula kana hunda geggeessaa ture. Duula kana geggeessaa kan ture mootummaa wayyaanetii miti. Wayyaanee miti jechuudha. Ilaalcha akkanaa uummata Oromoo keessatti uumee namni oofaa ture ilaalcha sumni fokkataa akkanaa kana namni kaleessa jechuudha Jawar irratti oofaa ture nama warra har'a qabsaa'ota ofiin jedhan murna wal diiganii ofii isaaniitii wal caccabsanii adda bittinnaan kanatu waan kana qindeessee oofaa ture jechuudha diina miti alagaa miti jechuudha warra maqaa qabsoo Oromootiin daldaltu warra ofiifuu wal caccabsitee bututtee wal dhabamsiifte. Oromummaa irraa fudhatanii sabboonummaa irraa fudhatanii sabboona miti yamaniidha nama ajaa'ibaa bara abaa'oo miti inni farra abaa'ooti farra diina abaa'ooti abaa'oon isaan qofa qabsaa'aa miti sabboonummaa irraa fudhatan alaabaan abaa'oo irraa fudhatan abbaan isaa abboonni isaa itti dhiiganii bari alaaballee isaanii miti kan uume abbaa isaatu uume. Abboota isaatu uume jechuudha. Lafee fi dhiiga abboota isaatiin alaabaa dhuftes ta'enna inumaa alaabaa abaa'oo sin qabatinii yani qabatuun qabdu maaliif ati Oromoo miti jechuudha. Alaabaa san qabatuun qabdati jechuun ati Oromoo miti ati Oromoo miti jechuudha. Waan hundaa jechuudha. Murni kun waggoota 30 darbaniif ajandaa kana fuudhee Jawar irratti oofaa ture. Waa'ee dhimma Oromoo caalaa Oromoof dubbattuu caalaa wanni dhukkubbii mataa kan isaaniitti ta'e dhimma Jawar jechuudha. Nama jabaa dhimma qabsaa nama jabaa qabsaa Oromoo tokko dhabamsiisuu irratti dalagaa turan. Garuu akka isaanitti gandatti hin deebine amantatti hin deebine waan kana hunda nama dhuunfaa ta'ee yaada injifataadha. Waan san hunda cabsee keessa darbe jechuudha. Waan san hunda cabsee uummata Oromoo tokkomsee uummanni Oromoo waan uummata Oromootiif ta'a dhugaa qofarratti cichee isaan sodaatee murna gamaa gamanaa jala dongoriin injifannoo kaleessa argine san wayyaan irra galmeessuu danda'eera. Ardhallee dhugaa itti aman irratti dhaabbatee dhugaa dubbachuu jira. Abbaa barbaadu duun sodaanne jechuudha. Waan uummata Oromoo fayyada. Miidhaa uummata Oromoo bakka argetti immoo odoo hin sodaatin argite akka isaanii hubatu irraan buusin ebaluu qabsaadha ebaluutu natti mufata ebaluutu natti bu'a odoon ta'in jechuudha. Kanaaf har'as Daawit Ibsaas yoo taate abbaa barbaaddes yoo taate uummata Oromoo irra shira dalaynaan uummata Oromoo irra daba dalaynaan ni dubbata jechuudha. Akka kaleessaa immoo ololaan waan hin jirre walirratti oofuun hin danda'amu. Dhaloonni kun sirraan fudhatu gaa waan qabatamaa waan ifa galee tokko as fiduu qabda malee ilaalchota buutuu yaada gadi kufaadhaan deemuu hin dandeenye. Murni kun Jawar qofaa miti bara nama Oromoo nam jabaa mul'ate kamuu dhabamsiisuu irratti wanni isaan hin hojjenne hin jiru. Marroo dhabamsiisuuf waan hin goone hin qabu jechuudha. Biyya alatti diyaasporaa ijaarratanii mootummaa keessatti ijaarratanii akka marroon dhabamuuf waan hin godhin hin qabu isaan haga waraana bosonatti bobbaafatanitti isa dhabamsiisuudhaaf jechuudha. Maaliif nama ilma Oromoo jabaa tokko yaada isaan caalu kan maddisiise waan ta'eef guddisuurra nama Oromoo ilma Oromoo isaan keessaa bahe tumsanii guddisuurra dhabamsiisuurratti hojjetan nama dhibaa jechuudha. Gareen kun garee akkamii akka ta'e warri ilaalcha akkanaas eessaa mooraa qabsoo Oromoo keessa akka dhufte hedduutu akka nama dhibu.
tokkummaa Oromoo dhabamsiisuuf Oromoon akka tokko hin taane amantiidhaan gandaan sababa tokko malee sababa gaa malee halkaniif guyyaa warra hojjetanidha. Amma immoo yeroon sun darbeera. Namni hundi of beekaa. Homaa gochuun hin danda'amu. Yeroo ammaa kana keessatti Jawaar irratti sagalee ol fuutee dubbatuun of salphisuu, of xiqqeessuu, of dhabamsiisuudha malee waa takka homaa gochuun hin danda'amu jechuudha. Maal akka taatee ofitti ibsu malee uummanni bal'aan ni beeka waan ta'eef homaa gochuu hin dandeettanii ofirraa dhiisaa, of hin salphisinaa. Daran kan durii caalaa of xiqqeessuu taate malee uummanni Oromoo maal akka ta'e ni beeka jechuudha. Nama ammatti halkaniif guyyaa keessatti sagalee uummata kanaa ta'u, nama dhugaa dubbatu, nama haqa dubbatu, har'a kaatee alagatti yoo farrajje waan barbaade hojjette homaa gochuu hin dandeettu jechuudha. Sin tarkaanfachiisu. Kun kufaadha jechuudha. Ajandaa kufaa, siyaasa kufaadha jechuudha.